Ashama shama harka fuunee dhaggeeffattoota kabajamtootaa fi hordoftoota YouTube chaanaalii keenyaa kanaa waan baay'ee dubbannutu jira. Wanta hedduu amma keessa jiru kana kan dubbannutu jira. Inni maal inni yoo jettanii jalqabaa namni keenya kabaja dhabee jira. Beekaan keenya hayyuun keenya hiika dhabee jira uummata sana biratti. Hiika dhabee jira. Nuuf ammoo lubbuu keenya isaaniif dabarsinee ilaalla. Isaanii nuuf qaaliidha. Wal malee jiraachuu hin dandeenyu. Waliif malee jiraachuu hin dandeenyu. Namni Oromoo tuquu Oromummaa keenya irratti waliif hin cadhifnu. Kana kan isin jechuu barbaadee fi viidiyoon amma argitan kun hin beektan. Bulloo jechuun Yosaan Geetaahuun jechuudha. Aartistii keenya qaalii kan madaa keenya nuu argu, kan rakkina keenya nuu hubatu, kan waan nu keessa jiru nuu argu, kan akkaataa nutti jiru nuu argu. Akka beekamu kana duraa sirbi isaa baay'ee fudhatama argatee sirba baay'ee nama ajaa'ibu kan inni hojjete keessaa tokko. Kana dura sirboota baay'ee hojjetee turee jira. Sossoorii hojjetee jira. Sirba baay'ee ajaa'ibaa. Warra afaan Oromoo hin beekneef homaa wanti kun hin jiru. Warri afaan Oromoo beekan immoo wanti akkasii nu hubatame beekuu qabnu kana jechuudha. Amma immoo itti aansee bulloo baaseen ture. Waan bulloos kan mari'atamu ta'a, kan dhaggeeffatan ta'a. Inni lammaffaan kana. Sadaffaan immoo yeroo ammaa kana hojjete jechuudha. Guyyoota muraasa keessaan hojjete Baalaa Gizeedha. Baalaa Gizee kan hojjete kana immoo sababa Baalaa Gizee hojjeteef waan isarratti ta'e viidiyoo kana daawwannee hanga dhumaatti daawwannee kan wajjin ol deebinu ta'a. Viidiyoon kun nama Oromoo ta'e kamiin bira yoo akka ga'uuf sheer nu godhaa waliin. Sheer godhuu qofaa miti. Oromoon Oromoodhaaf dhiiga keessan kafalaa. Yosaan Geetaahuun bara nama dhiiga ofii lubbuu fi diina afur dhaabbatee falmattoota haqaatiif warra haqaa fedhamaniif dhiiga isaa kennee waa'ee ofii dabarsee kennedha. Hadha akkamitti yaadni ajjeesichaa isarratti raawwatama? Akkamitti taateen kun isarratti ta'a? Bara nuti miiliyoona ni caallaa. Akkamitti wal qabachuudhaan, akkamitti walii beekuudhaan, akkamitti qabna? Kana dura ajjeefameera. Hacaaluu Hundeessaa ajjeefameera. Erga kunis ta'ee amma immoo cooraa ijoollee keenya dhiisa. Namni ijoollee keenya tuqe nuni adaanama. Kanaaf viidiyoo isaa kana daawwannee walitti deebinaa. Sirba kee sadii obsa jedhu irratti keessumaa taatee amma tibbanaa ta'ee walqabatee miidiyaa hawaasummaa irratti akkaan qoodamaa miirri ati duraan qabduu fi kan gidduu kana sirratti uumame wanti addaa jira garaagarummaa qabaa? Miirri isaa tokko miti. Sun gaafa hojjennee gadhiifnu akka duulatti nama duulaa bobba'eetti inni amma jiru immoo akka nama duulee nagaan galeetii jechuudha. Maaliif aartii dhumtii yookiin yoo isaanis sagalee uummata sagalee ukkaamameeti yookiin sagalee nama sagalee ukkaamameeti jechuudha. Weellisummaa jechuun. Sanaaf immoo wanti sagalee site sun birmannaa argatee yookiin dhageettii argatee wanti barbaaddu sun ta'uu caalaa natti nama gammachiisa. Miidhisaa tokko miti. Walleen kilippiidhaan dabalamee hojjetame kuni qulqullinaanis ta'uu qabiyyee walalootiin walleewwan kanaan dura afaan Oromootiin hojjetaman wal bira gaafa qabamu jabina qaba. Namoota biratti illee akka gaariitti ilaalameera, fudhatama guddaa argateera. Akkasittiin bareechitee uummataaf dhiyeessuudhaaf ifaajii akkamii keessa dabarte mee piroosesii yookiin adeemsa keessa dabarte waan kana dhiyeessuudhaaf? Wanti isaa baay'ee ifaajii qaba. Silas waa tokko uummanni bal'aan kun akka itti gammadu gochuudhaaf wanti ittiin ifaajame nama hin gammachiisu. Asumaan dhaabbata Vision Entertainmentii galateeffachuun barbaada. Jalqaba amma dhumaatti kan na faana turan isaanii, kan produce godhan isaanii
ittansee Daayirektara cimaa Leencoo Fiqiruu isa istoorii kana kan barreesse. Istooriin kun ni jaalannee irratti mari'annee biniin geesse booda akkaataatti muka walaloo ergaa uummataa darbuu barbaade kana viidiyootti geeddarree uummataan geenye kanarratti si'a baay'ee gaggaragalchinee ilaallee diigaa ijaaraa ilaallee sana booda immoo seetingii isaa iddoo 3 Adaamaa Finfinnee fi tabba sabbata utuchaa jala kana kan dalagame. Achi keessatti fardi sun kiraadhaan Finfinneen akka eeffamee Isuuzuudhaan iddoo 3tti nu argame humni namaa jira. Yerichi isaa immoo xinnoo yeroo roobni amma akkanatti hin qorredha. Wantumti adeemsa keessa magaalaa biyya jirannu kana keessatti si quunnamuu danda'u qormaanni xixiqqoon turanii. Sana kana tarabbiitii salphumatti tarreef. Ergaan sirbichaa mata dureen sirba kanaa mata duree wallee kanaa sadi obsa jedha. Maal jechuudha eenyuu fi ergaan isaa? Sadigaa waa baay'ee wajjin wal qabata. Fakkeenyaaf sumsumoo fudhatte sadii tokko keessaa yoo iftee baalaansiin godhuun jiga jechuudha wanta irra keessu. Of eeggannoon sadii gorsi sadii kanaan gadi namummaadhaa baafta jechuudha. Fakkeenyaaf saditti himtaa sadisa gorsita. Of eeggannoo sadii kennita ilma namaa tokko. Sana oloo darbee waan hamaatti tarkaanfiin kee kan gorsaa fi of eeggannoodhaa olii ta'a jechuudha. Hammeenyatti deemta yookiin illoltaa yookiin ofirraa fachiiftaa yookiin himtaa yookiin waa tokko goota jechuudha. Itoo namummaadhaan bahin obsi sadin darbuu lama obsine sadi obsine fiixee irra jirraa yaada jedhu dabarsuuf achi keessatti. Sanaaf immoo waan darbee waan fakkeenyaaf akka jiruuf jireenya uummata keenyatti gaafa sittimu uummanni keenya waan gaafa sadii ol obsee dadhabee aga sadiitti obsee afuraffaa fi shanaffaa keessa seenu sirna siyaasa darbirraa yaadachuun hin danda'ama. Waan futtaafatu tokko waan dho'e tokko ta'a yaada jedhu dabarsuuf. Keessumaa amma tibba kanaa sirba keetti akka waan mata dureen isaa bulloo ta'eetti bulloo jedhanii mata dureedhuma sirbichaa godhaniiru. Kanarratti maal yaadi kee maalime? Dhugaatitti huufi gaafa istiidiyoo keessaa osoo sirbi kun hin bahin namni akka bulloo jechuu ni danda'u tilmaameen ture. Garuu karaa lamaan egaa dabarfanna jenneeti. Meen poointiin sirbichaas waa'ee bullooti. Ishuun akka uummataatti tures waa'ee bullooti. Qilleensis furri keenyas lafti sabiinis dachee Oromiyaa keessatti yeroo sana waa'ee dhuma bullooti wanti qalbiin uummata keenyaa irraa hafaa ture. Akka sana jechuu danda'u nan beeka garuu itti yaadeen sadi obsaan kun immoo ergaan ani waa'ee bullootii wal qabatee dabarsuu barbaadeedha jechuudha. Kanattiin sadi obsaa achirra kaa'e. Maaliif falaasadichas mannichi waan beekuuf qaamni itti himamus qaamni himus waan beekuuf karaa sana ergaa koo dabarsachuu barbaadee ta'anii mata duree godhee jechuudha. Bulloon eenyu yookiin immoo maali? Bulloon beekamaadha. Farda jechuun immoo akka Oromootti Oromoon ofitti aansee farda jaalata yookiin namatti aansee farda jaalata. Farda sababni jaallatuufis tokkoffaa wanta iddoo inni barbaadu isa qaqqabsiisuu fi wanta gaafa diinni itti dhufe isaan ofirraa qoluuf waan qaqqabsiisee waraanuuf waan fuuldura deemuuf farda kana ka jaallatuuf jechuudha. Fakkoofni farda kanaas akkuma uummanni irratti walii galee fakkeenyaaf uummanni fuudheetii waan sana bulloodhaan jawaariin fakkoonfateera jechuudha. Kana jechuun wanti walaloon weellisaan tokko barreessuu fi walaleessaan tokko barreessu hiikni inni qabaatu dubbii qoolaas ta'ee iccitiidhanis yoo barraa'e daangaa yeroo itti sirbi sun bahee fi daangaa hawaasni yeroo sana keessa jiru keessatti kan inni hiika argatu. Achi keessatti daangaa itti hiika argata. Sanaaf immoo uummanni kiyyaa sirriitti waan keessa koo argate natti fakkaata. Sana gammachuu guddaan natti dhaga'ame jechuudha. Fakkeenyaaf bulloon hidhamtoota bulloo baay'ee bakka bu'eeti kan inni sirbame jechuudha. Sanaaf immoo bulloota keessaa immoo bulloon irra jaalatamu dhaalatti fiigu jiraachuu maluu danda'a kan uummanni achi keessaa addatti jaallachuu danda'u jechuudha. Isaaf immoo uummanni bakka buufatee ofii isaatti gaafa
jawaarin fakkeessu toon keessi koo afaan koo baasee isaan ittiin dubbatiin keessa koo batee akkasittiin wal fakkeessuun isaanii immoo uummata waliin jiru rakkoo isaan keessa jiran rakkoo namni keessa jiru miidhaan isaan keessa jiran miidhaan keessa jiru itoo walitti hin dubbatinuu qalbiin keenya afurri keenya walitti dubbate akkanatti beekuu hin danda'amaa jechuudha sirriidha. Asuma irratti amma kan farda bulloo fayyadamte farda adii fayyadamte kilippii kee irratti fardi sun garuu bulloon jedhamu jedhanii namoonni gara jalqaba yeroo kilippiin sun gadi dhiifame yaada kaasaa turanii kanarratti maal jettaati? Dhugaadha namni yaada sana kaasuusaa quban qaba ture uummanni yaada sana kaasuusaa sun dogoggora miti dhuguma bulloon farda diimaa addarraa adii qabu ta'uu yoo san bareechee beekaa daayirektar Leencoo Fiqirus bareechee beekaa keessattuu ani mucaatuu lamaati farda jalatti hin guddadde fandii dhaan taphachaa guddadde waan ta'eef wanti kana goonee fi bulloon hidhaa jira kan hin barbaadaa jiru kan hin dubbachaa jiru waa'ee bullooti waa'ee farda qubaa kaachaa jiruu fi silaa fardi qubaan kaatu fardatu qubaa kaachaa jira kanaaf immoo fardi sababni qubaa kaateef maali bullootu seermalee hidhamee jechuudha. Kanaafuu farda adii qubaa kaatu sana agarsiisa. Fardi adii sun karaa biraatiin immoo fakkeenya nagaati. Akka falaasama addunyaatti adiin Oromoodhaaf gammachuudhaan bakka bu'uu baatus adiin akka addunyaatti immoo hawaasni baay'een kan irratti walii galu adiin mallattoo nageenyaati. Kanaafuu fardi kun bulloo bakka bu'ee farda bakka bu'ee mallattoo nagaa adiin duula nagaarra farda jiru ta'uu hubachiisuuf achi keessatti. Maaliif sirbichi waa'ee bullooti kan dubbatu bulloon garmaamu tola maamana hidhaa oola gaafa jedhu bulloodhaan gulufaa maamana hidhaa oola jechuu waan hin dandeenyeef kuneessatti viidiyoo keessatti daanga'ee jechuudha. Kanaafuu waa'ee bulloon hidhamuun dubbachaa jira waan ta'eef baay'ee Toofiiq Wayyaa garmaamu tola wanti aad malee ta'eeraa wanti seer malee ta'aa jira jechaan jira. Kanaafuu adii silaa wajjin kaachuu qabu bulloo adii wajjin kaachuu qabu shaashoo jechuudha adii jechuun shaashoo bulloo wajjin kaachuu qabu lamaan bukkeetti qabeetiin sana dubbachuu barbaade. Kilippii kee kana nami baay'ee jaallateera itti quuftee taati erga gadi dhiifamee akkaataan itti ilaalame akkaataan itti jaallatame yuutuubii irratti akkamittiin ilaalteeti? Waaw mudannoo kanaan uummata koo galateeffachuun barbaada. Ani sirriitti itti milkaa'eera. Kana jechuun waan tokko wanti hojjattee hawaasni waan sana jaallachuu ga'uu caala wanti milkaa'ina yookiin jaallachuu ibsumtuu jiru beekte bareedatti sababatti dalagneef kaayyoo dalagneef sanaaf galmaan nu ga'eera. Bareechee garaa naga'eera jechuu barbaade. Kan biraa immoo tibbanuma kilippiidhaan hojjetee gadi dhiisee namni akkaan akka jaallate quban qaba sanarratti walaloo akka barreessiteef argeen jira walaloo kana barreessuu irratti yeroo baay'ee sirboota baay'ee irratti nan argaa sirba hagamiif gumaachite kan Taaddalaa kanarraas waan gumaachiteef achumaan nutti miti walaloowwan haga ammaa barreessite sirbootaaf kan kees ofii barreessitamoo namarraa fudhatte moo kan jedhu haala walaloo sirbaa itti barreessitu kanarraa muuxannoo keenyaaf himi. Hagammaatti hojiiwwan dalaguu parsantii 90 walaloo kootii fi yeedaloo kootii kan inni namaa kennus walaloo kiyyaaf yeedaloo kiyyaa achi keessaa warri walaloo fi yeedaloo kennee fi jalqabaa tibilkaanii fakkeenyaaf Dabbaba Addamarraan jalqabee Hundaalam Gosaaf kennee sirbi lama sadarama qabu keessaa lama kiyyaa sirboonni magartoon ittiin beekamte yeedaloon walaloonis kiyyaa namoonni baay'ee kenneefis